Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, fayyaa keessanii jirtanii? Wallahi jala, alhamdulillahi. TikTok tanarratti maqaa waliin balleessinaadha. Maqaa wal tolchaa malee. TikTok tanarraa walli wal arrabsu jiru Oromoo qofa malee sabni biraa wal arrabsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii? Wallahi jirra kun, alhamdulillah, as keenya jirra, galata rabbiiti. Homaan jirtu, numa jirra, wallahi alhamdulillah, galata rabbiiti. As geenyee jirra. Baga ayyaana masqalaa geessanii, walumaanuu baga geenye. Akkam nagaa fayyaadhaa jirtanii? Ma jirra, wallahi alhamdulillah, as geenyee jirra, galata rabbiiti. Homaan jettu. Jirra, galata rabbi, alhamdulillah, as geenyee jirra, insha Allah taala. Maal jettu? Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo warreen biyya lafaarra jirtan, akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo warreen biyya lafaarra jirtan, akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii? Wallahi jirra, alhamdulillah, as geenyee jirra, galata rabbiiti. TikTok tanarratti waliin arrabsinaadha, waliin arrabsinaa, wal kabajaa. Wal kabajuun maaliifi?